duni kun yeroo tokko tokko saalfattee otoo yeroo tokko tokko dhiistee bira darbitee faas jechisa dhuga. Ijoollee kana fafakkaattu haaluma salphaadhaan dhabne. Egaa suuraan isaanii kan gadi ba'ee fi kan haga ammaatti du'an jedhame malee ganaa adda kan hin baanis baay'eedha. Mistashfaa kan galan baay'eedha hospitaala jechuudha. Miidhamanii warri galanis du'anii warri galanis ganaa addaa jechuudha. Baay'inni isaanii garuu durba jaha kan jedhamu sun odeeffama. Riyaalitiin isaa garuu ganaa hospitaalaa bahaa jechuudha. Baay'ee tokko nama gaddisiisu dhugaa waaqa. Balaa kana waaqayyo sinaa oofu dhugaa lafuma kamitti jechuun balaadhuma du'a namatti dhuftu waaqni sinaa oofu. Baay'een keessan dhageessaniitu natti fakkaata. Baharin keessatti waan mudate baay'een keessan dhageessaniitu natti fakkaata. Nagaa waaqayyo siniifaa baay'eetu lafa jirtanitti hordoftoota kakuu akkam jirtu. Nagaa kiyya galata waaqaa ta'u waaqayyo sinaa eegu sinaa tiksu lafa jirtanitti balaa sinaa oolchu. Dhugaa waaqa maatiin isaanii haala kanaan dhagahu maatiin isaanii miidiyaa irraa dhagahu baay'ee nama ulfaata jechuudha. Ulfaata dhugaa waaqa sanuu balaa akkasiitiin du'an yeroo jedhamu baay'ee tokko ulfaata. Balaa abiddaa riil isteetii irratti qabate dhageessaniitu baay'een keessanii jechuudha. Bakka sanatti bakka riil isteetii egaammoo wal qabataa baay'ee sana irratti abiddi akka qabate dhageessaniitu. Egaa mukayyee beektu miti eesiidhaan eesii yeroo kana baay'ee guba ho'a baay'eetu jira miti. Asumaanillee waan isin xinnoo ishee of eeggachuu qabdanii mukayyeef halkan guutuu ofirratti bananii rafuuni akka riiskii qabu sirriitti adda baafachuu qabdu jechuudha. Isa booda eesiin sun banatanii rafaniiru. Jarri kun halkan hojjechaa bulanii baay'isawee. Halkan hojjechaa bulanii guyyaa ciisu. Guyyaa ciisu jechuudha. Halkan hojjechaa bulanii warri banatan kun jechuudha. Iddootti abiddii kun, iddootti eesiin kun gubatee gara ibiddaatti jijjiirame jechuudha elektiriikiinsa. Iddoo biraati illee namoonni kan biraa gaamoo wal qabatee namni Itoophiyaan kan biraa kan du'e illee jira jechuudha. Baay'inaan garuu lammii biyyoota garaagaraatti kan du'e jechuudha. Eesiin kun of jijjiiree gara abiddaatti elektiriikii faana wal qabatee jechuudha. Gaamoon sun akka jirutti hin boba'e argitaniitu. Suuraa isaas argitaniitu, viidiyoodhaanis argitaniitu dhugaa waaqa. Kanaafuu ijoollee dhumte kanaaf illee waaqayyoo. Mootummaa isaatti isaan haa yaadatu. Inni kan biraa immoo maatii isaanii haa jajjabeessu. Dhugaa waaqa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Haala kanaan du'anii reeffi namaa galu jechuun baay'ee ulfaataadha. Kanaaf eesii sana yookaan mukayyeeffa sanaa halkan guutuu ofirratti bananii bushoonni gaarii miti. Dhugumadha. Ofirratti bushoon gaarii miti. Amma sa'aatii muraasa 6-7 fa'aatti akka Itoophiyaa bananii sabooda dhaamsanii. Ho'uma isaa sana keessallee ciisuun gaariidha. Sijjammar mukayyeefi halkan guutuu namarratti baname yoo bule'u gaarii miti bara. Tokkoffaan mataa nama illee dhukkubsaa, gurrillee nama hin dhukkubsaa waan baay'eedha jechuudha. Nama tokko of eeggadha isiniin jenna dhugaa waaqayyoo garuu isin haa eegu. Kuni balaadhuma dhugaa waaqaa garuu balaa duunii biyya keessattis alattis akka malee ta'eera. Biyya keenya keessattuu jechuudha. Haadha manaa fi abbaa manaa garaagarummaa guyyaa tokko lamaan isaanii yeroo du'an jechuudha. Waan nama ajaa'ibu kun. Abbaa manaa kaleessa jechuun torbadha. Yeroo boqatu haati manaa immoo naasuudhaan jechuudha. Naasuu masaatiin qabamtee hospitaaluma iyyuu seenteetti. Garuu har'an boqatte isheen immoo jechuudha. Waan nama dhibuudha. Ijoollee 4 qabu. Haadha manaaf abbaa manaa yeroo tokko yeroo awwaalamu kun waan hoodaa wayiiti dhugaa waaqa. Waan raajiidha waaqayyo nama haa baraaru. Biyya keessatti alattis baay'ee tokko ulfaatee jira barichi dhugaa waaqa.
waan igar muta araram uga hojinkeenyas badaada nullee hin dhageenyu nullee waanuma tokko hin sodaannu hammuma jiraatan kunlee hin beekamu garuu namni baay'ee hammaata jechuudha namni baay'ee wal nyaata baay'ee maqaa namni dhugaa waaqa baay'ee nama gaddisiisa mee abbaa ijoollee afurii kanaa Ameerikaatti Ameerikaa Minnesotaatti ofidhuma isaa lubbuusaa balleesseo maal jettu dhugaa waaqa Ameerikaa keessatti namni jireenyi itti hadhaa'ee yookaas rakkatee yookaas maal ta'a jettanii hin yaaddu garuu namni sun waan rakkate qaba dhugaa waaqa waan namni isaan beekne wayii jira waan hin himanne wayii qabachuudha rakkinni hin jiru hin jedhamu barbiyyoota gurguddaas jira wanti nama dhibbisu wanti humnaa ol mataadhaa ol namatti ta'u jira namni immoo wanti rakkatu malee murtee akkanaaf irratti hin fudhatu dhugaa waaqa namni kuni. Torbee tokko dura barbaadamuu jalqabe namni kun akka dhabame jechuudha mana keessa akka dhabamee fi akka hin jirre barbaadamuu jalqabe koreen isa barbaadullee dhaabbatee isa barbaadaa ture garuu gaafa argamu reeffasaatu argamu bishaan keessatti jechuudha bishaan keessatti argama jechuudha ofiidhuma isaatiin tarkaanfii akka kanaaf irratti fudhate jedhamaa jira. Awwaaluuf iyyuu boorra natti fakkaatamu har'a akka inni dubbisetti jechuudha egaa namni waan ta'e rakkatu malee dhugaa waaqa biyya hamma kana guddaa kana keessatti biyya hin rakkatamaa yookaas rakkateedhuma waan nyaatu hin dhabee kan hin jedhamne keessatti namni tarkaanfii akkanaa du'aaf irratti fudhata jechuun baqa barichumatu baay'ee ulfaatee yoo jenne malee dhugaa waaqa baay'ee rakkisaadha. Garuu yeroo tokko tokko immoo namni biyya keessa isaa jiraatu ala isaa jiraatu waan isa dhibummaa jira waan furmaata wayii dhabe yeroo ta'u ijoollee isaadha manaa isaa dhiisee deema maalummaafuu nama gaddisiisa dhugaa waaqa wanti lafa kana irratti ta'aa jiru biyya lafaa irratti ta'aa jiru garuu namni ammallee humaa hin sodaatullee humaa waliin kabajullee humaa waliif hin nahullee humaa baqaa namni jechuudha. Namni amma gaafa boolla seenutti ma wal nyaata ma wal gana dhugaa waaqa lafa kanarra laal yeroo itti libjettee nuti hin beektu maaliin akka du'amu hin beekamu akkamitti akka du'amu hin beekamu amma akkas kanaaf namni garuu osoo wal jaallate dhugaa waaqa osoo gaarii walii godhe osoo waan danda'u wal gargaare osoo wal bira dhaabbate osoo akka bineensaa wal nyaachuu baate osoo wal gurguruu baate. Balaan kun hir'ata ture sila waan nama gaddisiisu dhugaa waaqa.